Maqaabaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoo ameen. Yaa Waaqayyo gooftaa waaqota keessaa kan akka keetii eenyu? Jaalala ilma namaatirraa kan ka'e samiirraa kan buute kan dhalatte kan cuuphamte sihi galataanis kan ulfaatte qulqullummaadhaanis kan ulfaatte kan akka keetii eenyu? Galannii fi kabajaan uddaaseen bara baraa siif haa ta'uu ameen. Kulloo zaybee lakkimuu gibaruu waan inni isinitti himee godhaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2:5. Maatii Waaqayyoo biyya keessas ta'ee biyya alaa ta'uudhaan sagalee Waaqayyoo, sagalee jiru, sagalee eebbaa kan dhaggeeffachaa jirtan hundi keessanuu bakka jirtanitti harjoomni Sillaasee kadhaa fi waadaan qulqulleettii dubroo Maariyaamii eeggumsii fi qarqarri qulqulloota ergamtoota eebbi abboota keenyaa bakka jirutti nu faana haa ta'uu ameen. Kulloo zaybee lakkimuu gibaruu waan inni isiniin jedhe raawwadhaa. Waan inni isinitti himee raawwadhaa. Akka hayyama Waaqayyootitti sagalee kanaan Waaqayyoon keenya abbaan keenya nu barsiisa. Kaayoon mata duree barumsa keenyaa namni hundinuu hir'inni isaa akka guutamuuf, bushaayinni isaa akka mi'aawuuf, walumaa galatti jiruu baraa baraa akka argatuu fi sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuu, raawwachuu, godhuu akka qabu namootaa fi ergaa dabarsuudha. Duraan dursee hundi keessanuu baga cuuphaa ayyaana gooftaa Iyesuus Kiristoositiin isin gahee jechaa Waaqayyoon keenya sagalee kanaan mata duree kanaan nu barsiisa. Egaa kitaabni qulqulluun wangeela Yohaannis boqonnaa 2 gaafa ilaallu guyyaa sadaffaatti iddoo Qaanaa Galiilaa jedhamutti ciinni ta'ee jedha. Cidha kanarratti gooftaan Iyesuus Kiristoos, haati gooftaa Iyesuus Kiristoos qulqulleettii dubroo Maariyaamiin duuka bu'oonni gooftaa Iyesuus Kiristoos namoonni kuwwanis argamanii turanii jedha. Cidha kanarratti gooftaan Iyesuus Kiristoos argamee icciitiiwwan yookaan immoo mallattoo baay'ee raawwatee ture. Kanneen keessaa mallattoo inni raawwate kanneen keessaa icciitii 7 ni ilaalla. Egaa gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos erga cuuphamee xalayaa ilma namaa, xalayaa gabroominaa waaqummaa isaatiin, ifa cuuphaa isaatiin erga barbadeesseen booda guyyaa sadaffaa cidhaa kutaa Galiilaa kan taate Qaanatti raawwatame kanarratti argame jedha. Gooftaan Iyesuus Kiristoos cidha sanirratti kan argame ilma namaa barsiisuu fi icciitiiwwan dhokatan, icciitii ilmi namaa jiruu itti argatan ilma namaatiif ibsuudhaafi. Icciitii sanneen keessaa inni tokkoffaan icciitii araarsummaa dubroo Maariyaamiti. Ciinni sun oduma raawwatamaa jiru battalumatti
daadhiin jalaa dhumee jedha. Gaafa kana namni tokkoyyuu odoo isheetti hin himin isheen kenna Waaqayyoorraa isheef kenname kenna guutuudhaan akkuma qulqulluu Gabri'eel kenni hundaa kasiif kenname ati gammadi akkuma jedhee dubbate odoo itti hin himin rakkoo isaanii hubachuudhaan isheen qulqulleettiin dubroo Maariyaamiin gara ilma isheetitti garagartee akkas jetteen wayni kee aaloboomu yaa gooftaa yaa ilma kiyyaa daadhiin jalaa dhumee jira daadhii hin qabanii barii jetteen. Gaafa kana gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos ati yaa dubartii ani si faana maalan qabaa yeroon kiyya hin geenye jedheeti dubbate. Kana jechuun gooftaan Iyesuus Kiristoos ati haadha kiyyaa ati haadha tiyyaa ati kan fooniin na dhalteedha ani si faana jaalala malee ani siif ajajamuu waan ati jette raawwachuu malee ani si faana rakkoo maaliitan qabaa jechuuf ani si faana maalan qabaa yeroon kiyya hin geenye yeroon ani ilma namaa fannoo irratti dhiiga kiyya dhangalaasee fayyisu guyyaan jimaataa hin geenye jechuuf yeroon kiyya hin geenye jedhe. Akkasumas ilmi ishee waan isheen kadhatte akka isheen dhoorganne akka ishee dhaga'u kadhaa ishee akka isheedhaaf raawwatu isheenis waan beektuuf waan amantuuf rakkoon tokkoyyuu waan hin jirreef achi garagartee tajaajiltootani akkas jetteen jedha. Tajaajiltoota qofaafii miti kallattii tajaajiltoota cidha saniitiin ilma namaa hundaaf kulloo zaybee lakkimuu gibaru waan inni isiniin jedhu godhaa waan inni isinitti himu godhaa raawwadhaa jettee isaanitti dubbattee gooftaa Yesuus Kiristoos illee isaaniin akkas jedhe. Gaanota meeshota as jiranii hanga afaan isaaniititti bishaan itti guutaa mil'uwwoon iska afoon hanga afaanitti bishaan itti guutaa jedhee ajaja jedha. Kuni kadhaa qulqulleetti yookaan immoo yaadachiisa qulqulleetti dubroo Maariyaamii akka dhaga'ee mul'isa. San duraan dursee kan dubbate inni kaayoon inni gara lafa kanaatitti dhufe foon ilma namaa uffate inni ol aanaan inni isa duraa kaayoon isaa fannoo irratti fannifamee ilma namaa fayyisuu ta'uu isa san erga mirkaneesseen booda kadhaa ishee dhagahee isheen immoo araarsituu ilma namaatiif kan kadhattu ilma namaa hundayyuu kan Waaqayyo wajjin araarsitu ta'uu ishees mirkaneessuudhaafi isaan ajajee guutaa jedheen isaanis bishaan hanga afaanitti guutanii jedha. Kanaadhaaf asirratti araarsummaa qulqulleettii iccitii araarsummaa qulqulleettii dubroo Maariyaamii mallattoo tokko raawwatee jedha. Ni lammaffaan iccitii sagalee Waaqayyooti. Cidha sanirratti namoonni bishaanii fi damma wantoota meeshota fayyadamaniiti kan daadhii qopheessan. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu dubbii isaatiin sagalee isaatiin qofaa dubbate bishaan akka guutan
bishaan san immoo sagalee isaatiin qofa waaqummaa isaatiin qofa bishaan qulqulluu odoo wanni tokko itti hin makamiin odoo dammi itti hin makamiin wanni biraa itti hin makamiin sagalee isaatiin qofa bishaan mi'eesse hir'inna mana cidha sanii mana cidha Dookimaas guutee kuni kan mul'isu namni sagalee waaqayyoo addaan baafatee yoo dhagahe yoo amane yoo jiraate yoo eeggate hir'inni isaa akka isaaf guutamu rakkoon isaa akka isaaf hiikamu bushaayinni isaa akka isaaf mi'aawu dadhabbinna isaatirraa akka jabaatu nu barsiisa. Kanaadhaaf waaqayyoon kan hojjetu akka namaa meeshaadhaan odoo hin ta'in humna namaatiin odoo hin ta'in sagalee isaatiin akka hojjetu icciitii sagalee raawwate mallattoo kana raawwate jechuudha. Inni sadaffaan icciitii amantaa guutuuti. Akkuma seenaa kanarratti ilaallu gooftaa Yesuus Kiristoos maal jedhee gaanota meeshota hanga afaanitti guutaa jedhe. Gaanota kan jedhaman meeshota kan jedhaman guutaa kan jedhame lubbuu ilma namaati. Ilmi namaa gaafa waaqa galateeffatu gaafa kadhaadhaaf dhaabbatu gaafa hojjaa amantaa hojjetu gaafa hojjaa ofiitis hojjetu gaafa bahee galuu gaafa gaabbii galuu wanta hundayyuu gaafa raawwatu amantaa guutuu qabaachuu akka qabu. Namni amantaa guutuu qabu waaqayyoon wanta isaaf qopheesse hundayyuu akka isaaf kennu isaaf raawwatu seenaa isaa akka isaaf jijjiiru abboonni keenyallee kana duraan dursee kanii waaqa gammachiisan waaqarraa eebbaa waaqarraa waadaa kan argatan amantaa guutuudhaan dhaabbatanii akka ta'e kan qabuuf wanti hunduu hin dabalama. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 25 irratti akkas jedha kan qabuuf wanti hunduu hin dabalama kan hin qabneef kan qabu kan jedhu kan maallaqa qabu jechuu miti kan taayitaa qabu jechuu miti kan amantaa qabuuf wanti hunduu hin dabalamaafi hin baay'ataafis jedha. Kanaadhaaf waaqayyoon ilma namaa eebbisuudhaaf waaqayyoon ilma namaatiif wanta gaarii isaaf kennuudhaaf jiruu baraa isaaf kennuudhaaf ilmi namaa amantaa guutuudhaan dhaabbachuu akka qabu innummaan fakkeenyaan iccitiidhaan gaanota hanga afaanitti guutaa jedhe. Namoonni har'a nageenyi nutti hir'ate, namoonni har'a jaalalli nutti hir'ate, namoonni har'a jiruun nutti hir'ate, namoonni har'a fayyaan nutti hir'ate, kuni hundinuu isa abbaa qabeenyaa waaqa keenyarraa akka nuuf kennamu amantaa guutuudhaan qofa dhaabbachuu akka qabnu baranna jechuudha. Inni afuraffaan iccitii namoota fooniin qofaan jiraataniiti. Sagalee waaqayyoo dhiisanii waaqatti amanuu dhiisanii amantaa tuffatanii fooniin taayitaadhaan qabeenyaan maallaqatti abdachuudhaan namootuma naannoo isaanitti jiran meeshaa naannoo isaanii mana isaanii keessa jiran abdatanii fooniin dhaabbatan wanta tokkoyyuu argachuu akka hin dandeenye achuma irratti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos erga isaan
gaanota meeshota guutaniin booda gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos waynii bishaan san gara wayniititti gara daadhiititti jijjiiree buusatii bulchaa cidha kanaatiif kennaa jedhee bulchaan cidha kanaatis erga dhugeen booda akkas jedha kitaabni qulqulluun daadhiin kuni eessaa akka dhufe inni hin beekne ture jedha. Inni hin beekne ture. Tajaajiltoonni garuu hin beekanii ture jedha. Kuni kan mul'isu bulchaan cidha sanii inni namtichi Yo'aakiin jedhamu suni bulchaan cidha sanii daadhii san akka gooftaan Iyesuus Kiristoos geeddare jijjiire wayniitti daadhiitti akka jijjiire inni hin beekuu ture jedha. Bulchaan cidha sanii fakkeenya namoota fooniin qofa jiraatan waaqa dhiisanii amantaa tuffatanii fooniin qofa namoota dhaabbatan isa mul'isa. Iccitii namoota akkasiiti. Namoonni akkasii namoonni fooniin qofa dhaabbatan namoonni uffatan namoonni bareedummaa foonitiin taayitaatti maallaqatti abdatanii fooniin dhaabbatan hundinuu hojjaa waaqayyoo gocha waaqayyoo beekuu akka hin dandeenye irraa baranna. Iccitii kanas gaafa lafa kanarra jiraattan fooniin qofa hin deddeebi'inaa. Hafuuraan jiraadhaa. Amantaadhaan dhaabbadhaa. Amanaa. Hafuura waaqayyoo faana jiraadhaa. Foon uffattanis hafuuraan gaggeeffamaa malee yaada foonitii fi yaada dhiigatiin qofa hin dhaabbatinaa. Maaliidhaaf wanta ta'u hundayyuu hin beektani jedha. Namoonni fooniin dhaabbatan har'a nama isaan uume, nama isaan jiraachise, nama isaan nyaachisu, nama isaan obaasu, nama jiruu barabaraa isaaniif kennu, isaan dhaalchisu hin beekanii. Kanarraa of eegaa jechuu isaati seenaa kanarratti. Afuraffaan iccitii kana mul'ise. Inni biraa shanaffaan iccitii eebba gaa'ilaa raawwate. Duraan dursee gaa'elli ilma namaa Addaamii fi Hewaan sagalee seexaanaa waan dhagayaniif waan raawwataniif gaa'elli ilma namaa diigamee ture. Gaa'elli ilma namaa abaarramee ture. Gaa'elli ilma namaa salphatee ture, xuraa'ee ture. Maaliidhaaf? Sababa Addaamii fi Hewaan sagalee waaqayyoo irraanfatanii sagalee diinaa, sagalee uumamaa waan dhagayaniif. Gooftaa Yesuus Kiristoos guyyaa kana cidha kanarratti cidha lama eebbise. Tokkoffaa cidha namootaa eebbise. Cidha namootaa jechuun kan dhiirri fi dubartiin wajjin raawwatan wal qarqaaruudhaaf, sanyii bakka buusuudhaaf, baay'achuudhaaf, hojjaa cubburraa eeggamuudhaaf, kaayoo guguddaadhaaf kan ilmi waaqayyoon ilma namaa badhaase gaa'ela raawwatan. Asirratti gaa'elli namoonni raawwatanis gaa'ela kana kan uume ilma namaa kan badhaase ilma namaatiif kan kenne waaqayyo qofaadha. Gaa'ela kana tokkoffaan. Inni lammaffaan gaa'ela misirrichi maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos misirroo isaa mana qulqulleettii kiristaanummaa wajjin yookaan immoo ilma namaa hunda wajjin raawwateedha. Guyyaa gaa'elaa bara
waaqayyoon itti eebbiseedha. Duraan dursee gaa'ela diigame san itti ijaareedha. Duraan dursee gaa'ela abaarame san itti eebbiseedha. Duraan dursee gaa'ela xuraa'ee san itti qulqulleesseedha. Gaa'ela ilma namaa itti eebbiseedha. Gaa'ellis gaarii akka ta'e guyyaa itti mirkaneesseedha. Yookaan immoo inni gaa'ela ilma namaa wajjin guyyaa itti raawwateedha. Iccitii kan jedhame kanaadha. Kan achitti raawwatame dhaabbataadhaan kan barreeffamee jiru gaa'ela mana Dookimaasiidha. Kutaa Galiilaa Qaanatti raawwatameedha. Garuu inni iccitii kana raawwate. Iccitii kana raawwate. Gaa'ela eebbise. Ilmi namaa gaafa gaa'ela isaa raawwatu maqaa isaa qabate. Maqaa qulqulleettii dubroo Maariyaamiitiin. Maqaa qulqulloota namoota qulqulloota isaan waammate. Gooftaa Yesuus Kiristoos gara gaa'ela isaatitti akka waammatu. Qulqulleettii dubroo Maariyaamii gara gaa'ela isaatti akka waammatu. Qulqulloota ergamtoota gara gaa'ela isaatitti akka waammatu. Namoota qulqulloota gara gaa'ela isaatitti. Abboota luboota fannoo gooftaa Yesuus Kiristoosiin taayitaa isaaniif kennameen luboonni akka gaa'ela isaaf eebbisan. Gaa'ela san keessatti hir'inni keenya akka guutamu, bushaayinni keenya akka mi'aawu, dadhabbii keenyarraa akka jabaannu gaa'ela keenya hayyama waaqayyootiin akka sagalee waaqayyootitti akka hayyama waaqayyootitti gaa'ela raawwachuu akka qabnu guyyaa waaqayyoon iccitii gaa'elaa iccitii kan jedhameef gaa'ela mul'aturraan booda gaa'ela eebbifamoo isa wajjiin taanu isa wajjiin tokko taanu itti raawwatame waan ta'eef kanaadha. Waaqayyoon gara lafa kanaatitti kan dhufe hojjaa fooniitiif miti, hojjaa hafuuraatiif, hojjaa qulqullummaatiif, hojjaa jiruu baraa baraatiif. Gaa'ela namoota dhiirri fi dubartiin raawwatan illee yoo ta'e, dubartii fi dhiirri fi dubartiin tokko ta'anii, laphee tokko ta'anii, amantaadhaan dhaabbatanii, isaan dhaabbachuudhaan isaan akka gaa'ela isaanii raawwatan guyyaa itti barsiisedha. Iccitii gaa'elaas itti raawwatedha. Jaaffaan iccitii daadhii mi'aayaati. Bulchaan cidha sanii gaafa isa wayinii bishaan wayinii ta'e daadhii ta'e gaafa dhugee akkas jedha. Namni hundinuu duraan dursee wayinii mi'aayaa daadhii mi'aayaa dhiyeessa. Erga namoonni dhuganiin booda erga namoonni immoo machaayaniin booda wayinii laafaa wayinii dadhabaa yookaan immoo qirraarii dhiyeessaa. Ati garuu wayinii gaarii jedhe. Wayinii mi'aayaa hanga ammaatitti eegdee tursiiftee jedha. Kuni jiruu kiristaanummaa mul'isa. Jiruun kiristaanummaa gaafa gaabbii gallu, gaafa soomnu, gaafa kadhannu, hirriba dhiifnee gaafa kadhannu, nyaata dhiifnee gaafa soomnu, hamii dhiifnee gaafa galateeffannu, gaafa baanu gaafa buunu, gaafa san dhugaadha. Jiruun ilma namaa laafadha, gidiraadha. Booda garuu obsa booda gaafa inni abbaan waaqeffannaa keenya galata keenya gaabbii galuu keenya
gaafa inni dhufu immoo waynii gaarii, waynii mi'aayaa jiruu keenya keessatti dhangalaasa. Hir'ina keenya hin guutaa, laafinna keenya inni hin jabeessa, bushaayinna keenya hin mi'eessa. Kanaadhaaf namni Waaqatti amanu, namni Waaqa duuka bu'u, namni Waaqa waaqeffatu duraan dursee waynii mi'aayaa odoo hin ta'in waynii daadhii hadhaayaa jiru hadhaayaa keessa darba. Boodarra garuu kan isarraa hin fudhatamne waynii yookaan immoo daadhii mi'aayaa jiruu mi'aayaa akka argatu iccitii kana raawwate gooftaan Yesuus Kiristoos. Iccitii waynii mi'aayaa, iccitii daadhii mi'aayaa, iccitii jiruu mi'aayaa inni namoota isatti amanan, namoota isa waaqeffatan hundaaf inni boodarratti obsa booda, amantaa booda, gaabbii galuu booda, galata booda, wanta gaarii obsaan hojjechuudhaan booda waynii gaarii, daadhii gaarii akka ilma namaatiif qopheesse. Ilmi namaa obsaan waynii kana dhuguu, jiruu gaarii kana argachuu akka qabu iccitii kana guyyaa itti raawwateedha. Kana irraa barannaa. Inni torbaffaan immoo iccitii waaqummaa isaa guyyaa ittiin raawwateedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos achuma wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irratti gooftaan Yesuus Kiristoos mallattoowwan raawwate keessaa jedha. Iccitiiwwan raawwate keessaa isa dura Qaanaa Galiilatti raawwate. Iccitii isa dura jedha. Qaanaa Galiilatti. Iccitiin torbaffaan kuni hangafa iccitoota kaawwaniiti. Maaliidhaaf waan hundayyuu kan raawwate isa waaqa foon ilma namaa uffateedha. Waaqummaa isaatiin raawwate. Namoominaan miti kan raawwate. Waaqummaa isaatiin, tokkummaa isaatiin, sadummaa isaatiin, abbaa isaa wajjin, hafuura qulqulluu wajjin, isa wajjin raawwate gooftaan Yesuus Kiristoos. Kanaadhaaf iccitiin torbaffaan kuni hangafa iccitoota kaawwaniiti jechuudha. Gooftaan Yesuus Kiristoos raawwate erga jedheen booda akkas jedha. Duuka bu'oonni isaallee isatti amananii waan iccitii kanniin raawwateef, waan mallattoo kana raawwateef miti kan isatti amanan waan waaqa ta'eef. Ilmi namaa waaqatti kan amanuuf waan biddeena nyaateef, waan bishaan dhugeef, waan waaqayyoorraa waan gaarii argateef odoo hin ta'in waaqayyo waan waaqa ta'eef, waaqummaa isaatiif qofa akka isaan ijoollee sadeen qulqulluu Gabriel isaan qarqaran daa'imman sadeenii san jechuudha. Yoo nu fayyise qofa odoo hin ta'in yoo nu fayyisu wanta gaariidhaaf hayyama isaa ta'e yoo nu fayyisuullee baate, yoo foon keenya ibiddattillee gubate nuyi isa qofatti amanna jedhan. Duuka bu'oonni isaatis isatti amanan jedha. Seenaan kuni gaafa walitti qabamu isatti amanan jedha. Kanaadhaaf qulqulleettii dubroo Maariyaamii maal jette? Kulloo ዘይቤለክሙ ግበሩ waan inni isinitti hime godhaa jette. Duraan dursee maqaan isaa kan ulfaate kan ol jedhe haa ta'u gaafa xalayaa ilma namaa gabroominaa barbadeessuudhaaf nafa isaatiin irra dhaabbate waaqummaa isaatiin immoo balleessee barbadeessuudhaaf galaana Yordaanositti gaafa cuuphamu waaqni abbaa. Kanaadhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa cuuphamu
waaqni abbaa duumessa ifaa keessa ta'e kan ani jaaladhu kan ani itti gammadu isa dhagayaa jedhee ragaa bahee ture. Namni yaada namoota jecha namoota hojjaa addunyaa kana hojjaa dubbii seexaanaa dubbii daandii jirurra nama balleessu dhiisee akka isa dhaga'uu qabu akkuma waaqni abbaan isaa samiirraa akka ragaa bahee isa dhagayaa akkuma jedhe har'allee kan fooniin isa deesse haati teenya qulqulleettii dubroo maariyaamiin kulloo zaybee lakkamuu gebaruu waan inni isinitti himee godhaa jettee ilmi namaa sagalee waaqa isaa sagalee ardiif samiin ittiin uumame icciitii jiruu icciitii waan hundaa kan ta'e akka dhaggeeffatee godhu akka raawwatu akka jiruu bara bara jiruun isaa gaa'elli isaa wanti isaa hundayyuu akka isaaf eebbifamu hir'inni isaa akka guutamuuf bushaayinni isaa akka mi'aawuuf haati teenya qulqulleettiin gorsa guddaa kana nu gorsite lallaba guddaa kana lallabdee kanaadhaaf maatii waaqayyoo nu hundi keenyayyuu barumsa kana barannee akkasumaan dinqisiifachuudhaan qofa odoo hin ta'in iccitawwan torban kana sirriitti hubannee sirriitti dhaggeeffannee godhuudhaan raawwachuudhaan jiraachuudhaan eeguudhaan jiruu baraa baraa akka argannu harjoomni Sillaasee kadhaafii waadaan qulqulleettii dubroo maariyaamii eeggumsii fi qarqaarsi qulqulloota ergamtoota eebbi abboota keenyaa bakka jirru hundatti nuuf haa ta'u. Ameen.